بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله هو الأول والآخر، الظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، Tole, barnoota keenya qubee barataa jirru irratti boqonnaa dhumaarra geennee jirra. Huruufa yookaan qaacidaa nuuraaniyyaa barataa jirru irratti boqonnaa dhumaarra geennee jirra. Boqonnaa dhumaa kana keessatti wantoota as dura dabarsine irratti leenjii fudhanna. Tole, warri ka duraanii isin hin galin ka duraanii irra deebitanii barachuu qabdan. Achi booda ka itti aanu dabartan jecha tartiibaan as gahuu qabdan. Nasihaa kiyya, dhaamsa kiyya yeroo hundaati. Tole. Tole, mee afaqadaa isaa yoo jennu, jazaa'an ka jedhu jiim gabaabaadha, darsii afraffaadha. Zaa darsii torbaffaadha. Maddi jecha. Aniin ammoo tanwiinaa darsii shanaffaadha. Darsii sadii irraa walitti dhufe jecha. Jazaa'an, maddiin kun ammoo maddii zaa'ida jecha. Jazaa'an. Tole. Kuni al jenna, alifa kana gizee jalqabarra jiru hin dubbifnaa. Gizee jalqabarra jiru hamzaa goonaa jedhe. Yoo jeddurra jiraatu ammoo hin dubbifamu ka jenne sana. Hamzaa fathaa taha inni al jennaa. Maan kun ammoo darsii afuraffaadha. Aliin sukuuna darsii kurnaffaa al. Ma darsii afuraffaa. Laa darsii kurnaffaa saddeettaffaa. I katu ikatu kunniin ammoo darsii afuraffaadha sadanuu. Akkasan jecha. Tole, mee haa afaqqannu. Jiim jennee fathaa jenna. Jiim fathaa ja. Zaa fathaa, alif mad zaa. Jazaa, hamzaa fathatayni an. Jazaa'an. Tole. Hamzaa fathaa, laam sukuun al. Miim fathaa ma. Alma. Laam fathaa, alif mad laa. Almalaa. Hamzaa kasraa'i. Almalaa'i. Kaaf fathaa ka. Almalaa'ika. Taa dammaatu. Almalaa'ikatu. Hamzaa kasraa, nuun shadda in. Nuun fathaa, alif mad naa. Innaa. Hamzaa fathaa, ayn sukun a. Innaa a. Xaa fathaa, yaa sukun xay. Innaa a'xay. Nuun fathaa, alif sagiiraa naa. Innaa a'xaynaa. Kaaf fathaa ka. Innaa a'xaynaaka. Hamzaa kasraa'i. Laam fathaa, yaa sukun lay. Ilay. Nuun fathaa, alif mad naa. Ilaynaa jennee walitti jira garanaan hamzaa kasraa'i ka garanaatiin walitti jennaa, ilaynaa, ilaynaa i. Yaa fathaa, alif sukuun yaa. Ilaynaan gara siraa, ilaynaa iyaa, iyaa jenna, iyyaan jennu, ilaynaa iyaa. Baa fathaa ba. Ilaynaa iyaa ba. Haa damma, miim sukun hum. Ilaynaa iyaabahum. Khaa fathaa, yaa sukun khay. Raa fathatayni ran. Khayran. Yaa fathaa ya. Khayran ya. Raa khayrayya. Raa fathaa ra. Khayrayyara. Haa dammaa waw sagiiraahu khayran yarahu ran hin jedhanii mul'isanii seera isaatti deebinaa khayrayya jedhan wal keessa seensisan khayran yarahu. Shiin fathaa raa shadda shar raa fathatayni ran sharran yaa fathaaya sharrayya raa fathaa ra sharrayyara haa dammaa waw sagiiraahu sharran yarahu. Miim kasraa yaa sukuun mii qaaf fathaa alif sagiiraa qaa miiqaa taa fathatayni tan miiqaatan yaa fathaa waaw sukun yaw miiqaatan yaw miim fathaa ma miiqaatan yawma faa fathaa fa miim fathaa nuun sukun man faman yaa fathaa cayn sukun yac faman yac miim fathaa laam sukun mal faman yacmal yaa fathaa waaw sukun yaw miim fathaa ma yawma hamzaa kasraa i yawma i dhaal kasratayni dhin yawma idhin yaa fathaa saad sukun yas yawma idhin yas daal dammaadu yawma idhin yasdu raa dammaa nuun shaddarun yawma idhin yasdurun nuun fathaa alif sukuunnaa yawma idhin yasdurunnaa siin dammaasu yawma idhin yasdurunnaasu. Miim kasraa raa shadda mir raa fathaa baa shadda rab min rab baa kasraa bi min rabbi kaaf fathaa ka min rabbika raa fathaa ra siin dammaa waw sukuun suu rasuu laam dammatayni miim shadda lum rasuulum miim kasraa mi rasuulum mi nuun fathaa laam shadda nal rasuulum minal laam fathaa alif sagiiraa laa aliftu jira asirra jennee jirra gaafa dura amma irra hin jirtuumi aliftu jiraa hin dagatinaa keessa jirtii irratti hin barreeffamtu akka gaafa duraa darsii as dura darsii 13ffaa kanarratti kun alif sagiiraan gubbaa jirtu sana bakka Allaha Allaha jedhu kana alif sagiira jira akkasi qabadhaa jedhee ture. Laam fathaa alif sagiira laa rasuulun min Allah haa kasraahi rasuulun min Allahi saad dammaasu haa dammaahu suxu faa fathatayni miim shadda fam suxufam miim dammaamu suxufammu طا فتحة ها شد طه صحفا مطه ها فتحة ها صحفا مطهة را فتحة را صحفا مطهرة تا فتحتين تن صحفا مطهرة صاد فتحة فا شد صف فا فتحتين لام شد فل صفل لام فتحة ألف سكون لا صفا لا يا فتحايا صفا لا تا فتحاتا صفا لا يتا كاف فتحة لام شد كل صفا لا يتكل لام فتحة لا صفا لا يتكلى ميم ضمة وسكون مو صفا لا يتكلم نون فتحانا صفا لا يتكلمون. أفقدها هلو مكانان اتفوفنا قاف دماق لام ضمة وسكون لو قلو با ضمتين بن قلوب يا فتحة واو سكون يو قلوب يو ميم فتحة ما قلوب يوم همزة كسرائي قلوب يومئ ذال كسرتين ذن قلوب يومئذ واو فتحة ألف سكون و قلوب يومئذ و جيم كسراجي قلوب يومئذ واجي فا فتحة فا قلوب يومئذ واجفة تا ضمتين تن قلوب يومئذ واجفة همزة فتحة با سكون أب. قلوب يومئذ واجفة أب صاد فتحة ألف صغيرة صا. قلوب يومئذ واجفة أبصا را دمار. قلوب يومئذ واجفة أبصار ها فتحة ألف سكون ها. قلوب يومئذ واجفة أبصارها سين كسرة سي را فتحة ألف سكون را سرا جيم فتحتين جن سراجا واو فتحة ها شد وه سراجا وه ها فتحة ألف سكون ها سراجا وه ها جيم فتحتين جن سراجا وهاجا واو فتحة و همزة فتحة نون سكون أن وأن زا فتحة لام سكون زل وأنزل نون فتحة ألف سكون وأنزلنا. Tole, har'aaf barnoota keenya haga asii qaraan afaqqataa haga asii jennee, amma lafdii isaa haga asii geessine, kan itti aanu ammoo yeroo itti aanutti deebina jecha. Baarakallahu fiikum. Tole, lafdii isaa ka dheeratu amma wanni baranne tokko darsii afraffaa harkaa fatxaa, kasraa, dammaa qofa, sagalee gaggabaabaa jecha. Lammaffaa tanwiina baranne, tanwiinni darsii shanaffaa, fatxatayni, kasratayni, an, in, nuuni irra butanaa ka itti daballu san jecha, nuuni sukuunaa ka itti daballu san. Eeshi, sadaffaa ammoo dheeressa baranne. Dheeressa harfii maddii meeqa? Sadi, alifii fi waawii fi yaa, yoo seera isaanii guutan. Seerri isaanii maali? Alif fatxaan dursuu fi sukuuna ta'a, yaa kasraan dursuu fi sukuuna ta'a, dammaan waaw ammoo dammaan isii dursuudha ofii sukuuna taate. Seera kana yoo guute harfii maddii dheeressa, sagalee dheeraadha kun. Alifni xiqqaa fi waawin xiqqaalleen yaan xiqqaalleen akkuma alifa guddaa xiqqaatii jenne. Darsii torbaffaaf saddeettaffaa liin. Amma kan itti aanu liin ammoo waawii fi yaa dubbisuu akka sukuunaati jenne. Darsii sukuuna darsii 10ffaa baranne, akkuma sukuunaati jenne. Itti aanee wanni nu baranne shadda. Shaddaan ammoo jabeessuu, sagalee jabeessuu jenne. Wantoota kanneen waliif finnee bakka tokko as keessatti jecha, darsii kana keessatti wantoonni kunniin hunduu hin jiranii jecha. Darsii afraffaan hin jira, shanaffaan hin jira, torbaffaaf saddeettaffaan hin jira, 10ffaa fi 12ffaan hin jira. Waanuma kanneen tu walit dhufee jechoota uume. Qur'aana keessa illee wanni jiru kanniinuma. Seerota garii gariin wanni itti dabalaman osoo jiraatu qur'aanni kanuma jecha. Namni qur'aana dubbisuu dadhabu hin jiru as gahee. Kanaaf wantoota kanneentu jira amma as keessatti ka dubbifnu. Kana ka dheeratuun dheeressina, ka gabaabatuun gabaabsina, ka tanwiina tanwiina goona. Jazaa'an sirri dheeressina jecha, zaa maddi zaa'ida waan qabuuf, mallattoo maddi zaa'idaa jenne kana. Al malaa'ikatu innaa a'xaynaaka. Innaa gizee jennu nuuni sukuuna, nuuni shaddaa kanarra turaa jirra. Naa jennee wayita dheeressinu maddii dheeressaa jirra garagara. Innaa a'xaynaaka ilaynaa iyaabahum khayran yarahu شرا يره ميقاتا يوم فمن يعمل يومئذ يصدر الناس من ربك رسول من الله صحفا مطهرة صفا لا يتكلمون قلوب يومئذ واجفة أبصارها سراجا وهاجا وأنزلنا. Dubbisa haaluma kanaan dubbifna jecha, akkuma dura baranne sanitti dubbifna. Wanni gariin wanni jijjiirame hin jira. Quluubu yawma jenna, buyyawma jenna, yawma idiwwaa jenna, khayran yarahu jenna, sharran yarahu jenna, wal keessa seenin, faman yacmal jenna, yawma idin yasduru nnaasu rasuulun. Miimii shaddaa irra turre jecha, akkuma nuuni shaddaadha. Haaluma saniin dubbiftanii, irra caalaa dubbisa xiyyeeffattanii yoo jettan galma geenna jennee yaadna. Wantoota dabalamu tartiibaan tokko tokkoon itti dabala, inshaallah. Qur'aana dubbisuudhaaf haala gahoomuu dandeettan ni goona. Isin jabaadha, waan isin irraa eegamu godha. Naman gahin biraan gaha, hanqina keenya nuuf hima. Walumaan sirreessaa itti deemna. Inshaallah, jabaadha. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Ka asirraa gad hafe ammoo yeroo itti aanu itti deebina, inshaallah.